Hangafoota oduu haleellaa hidhattoota fannoodhaan Wallagga keessatti raawwatame hojjettoota baankii dabalatee lubbuulee miliyoona galaafachuun gabaafameera. Haleellaan dirooniidha magaalaa Maqaleetti raawwatame hooggantoota TPLF fi ajjeesuuf kan kaayyeffate ta'uu isaa immoo himameetii jira. Manni maree olaanaa dhimmoota Islaamummaa fi daandiin qilleensaa Itoophiyaa qophii hajjii bara 2019 irratti marii gaggeesseetii jira. Mariin biyyaalessaa Itoophiyaa keessatti ajandaawwan 8 irratti mari'atame keessaa ajandaan ijaarsa biyyaa jalatti yaadonni adda addaa afaan biyyaalessaa, afaan hojii federaalaa, alaabaa fi faaruu biyyaalessaa irratti yaadni dhiyaateetii jira. Bal'inaan dhiyeeffanneetii jira. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota madda walaabuu miidiyaa irraa oduu galgala kanaaf qindeeffadhisin biraan ga'a. Kunneen hangafoota oduu keenya galgala kanaatii amma immoo gara bal'ina qindeeffadheetti dabarsaa. Turtiin keessaan nu faana ta'u. Haleellaan hidhattoota fannoodhaan Wallagga keessatti raawwatame hojjettoota baankii dabalatee lubbuulee miliyoona galaafachuun himameetii jira. Waaree booda naannoo Oromiyaa godina Wallagga Bahaa aanaa Giddaa Ayyaanaa bakka adda addaatti haleellaan hidhattoota qawwee hidhataniin raawwatamuun gabaafameetii jira. Haleellaa kana keessatti odiitara olaanaa baankii Awaash, odiitara olaanaa baankii hojii gamtaa Oromiyaa fi namoonni biroo lakkoofsi isaanii hanga ammatti hin mirkaneeffamne ajjeefamuun isaanii immoo himameetii jira. Akka maddeen naannoo irraa arganne jedhutti immoo namoota haleellaa kana keessatti lubbuun isaanii darban keessa Mangistuu odiitara olaanaa baankii Awaash damee Giddaa Ayyaanaa akkasumas immoo Maamush kan jedhamu immoo odiitara olaanaa baankii Waldaa Hojii Gamtaa Oromiyaa damee Giddaa Ayyaanaa keessatti akka argaman himameetii jira. Namoonni biroos immoo haleellaa kana keessatti ajjeefamuu isaanii immoo jiraattonni himaniiru. Haleellaan kun immoo bakkoota adda addaa keessumaafuu Wallagga Bahaa aanaa Giddaa Ayyaanaa keessatti kan raawwatame maddeen yoo himan akka odeeffannoon argame ibsutti immoo humnoonni nageenyaa mallaqa baankota irraa walitti qabame konkolaataan geejjibaa turan yeroo san haleellaan isaan irratti raawwatamus immoo himameetii jira. Maddeen naannoo akka jedhanitti hidhattoonni haleellaa raawwatan namoota konkolaataa keessa turan irratti tarkaanfii fudhachuu isaanii himameera. Haaluma kanaan hojjettoota baankii fi namoota biroo dabalatee namoonni hedduun lubbuun isaanii darbuunis immoo himameera. Dabalataan maddeen kunneen hidhattoota kana dhiyeenyaan kan magaalaa Naqamtee irraa namoota haleellaa naannoo Angaarii guutee keessatti raawwatame jalqaba ta'uu isaa himameetii jira. Akka odeeffannoon jedhanitti immoo kuni namoota konkolaataa tokko keessa turan keessaa gariin immoo konkolaataa biraa keessatti kan ajjeefaman ta'uu isaa himameetii jira. Haa ta'u malee odeeffannoon kuni hanga ammatti qaamolee mootummaa yookaan immoo qaamolee nageenyaa irraa ibsi bal'aa fi ofii isaatii argachuu akka hin dandeenye mirkanaa'e. Lakkoofsi namoota haleellaa kana keessatti ajjeefamanii fi eenyummaan isaanii guutumatti ragaa walabaatiin adda akka hin bahin himameetii jira. Haaluma kanaan naannoo Wallagga Bahaa keessatti nageenyi uummata sochii konkolaataa fi hojii dhaabbilee faayinaansii akkasumas immoo fayyaa yaaddoo uumeetii jira. Keessumaafuu yeroo hojjettoonni baankii mallaqa mootummaa yookaan immoo dhaabbilee dhuunfaa geejjibaa jiranitti immoo haleellaan akkasii nageenya isaaniitiif immoo baay'ee sodaa akka uume himaniitii jiru. Hawaasni naannoo Giddaa Ayyaanaa fi jiraattonni Wallagga Bahaa qaamolee mootummaa fi nageenya haleellaa kana irratti qorannoo bal'aa geggeessuun dhugaa jiruuf immoo akka ifa godhan waamichas taasisaniitii jiru. Haleellaan diroonii magaalaa Maqaleetti raawwatameen hooggantoota TPLF ajjeesuuf kan kaayyeffate ta'uu isaa gabaafameera. Haleellaan diroonii tuni guyyaa kaleessaa qofa magaalaa Maqaleetti yeroo lama kan dhukaafame yoo ta'u namoonni 14 immoo madaa'uun isaa gabaafameera. Mootummaan federaalaa dhiyeenya kana Tigraay bakka adda addaatti tarkaanfii haleellaa akka itti fufamu gabaafame. Gama biraatiin loltoonni Shaabiyaa Tigraay keessatti akka mul'atan immoo himamaatti jira. Dhiyeenya kana humnoonni qilleensaa Itoophiyaa Tigraay bakka adda addaatti immoo gamtaa waraana TPLF fannoo fi Shaabiyaa irratti tarkaanfii fudhachuu itti fufeera. Torban lama dura humni waraanaa TPLF raayyaa ittisa biyyaatiin Itoophiyaatti jidduutti Tigraay gama lixaa bakka Shararee jedhamu irratti walitti bu'iinsi jabaatee akka itti fufes ni yaadatama. Dirree Shararee irratti immoo raayyaan ittisa biyyaa humna TPLF injifannee ariine jechuudhaan gabaasuun isaa TPLF ibsa baafteen garuu mootummaan dookumantarii sobaa hojjechuun injifannoo waraanaa kana keenya dhokse
jechuu waraana TPLF addaa Tigraay irratti lixaa raayyaa irratti immoo ibsa baasuun isaanii yadatama. Walitti bu'iinsi shirri irratti ta'e ko hordofuudhaan mootummaan raayyaa Alamaxaa mana barumsaa Murawwee keessatti humnoota TPLF haleellee bira ga'ee raawwachuuf immoo qophaa'u irratti tarkaanfii fudhatee dirooniin haleeletti jira. Haleellaa diroonii kun immoo itti fufuun Tigraay bakka adda addaatti immoo kan itti fuftee hoggaa ta'u dheengaddaa ammoo naannoo magaalaa Maqalee irratti kiiloomeetira 15 qofa fagaatee kan argamtutti haleeletti jira. Akkasumas immoo roobii hagayyaa 19 bara 2026 ammoo Maqalee keessatti meeshaa waraanaa fe'uudhaan Eertirarraa gara Tigraay seenaa kan ture yoo ta'u Tigraay bakka Indaartee jedhamu irratti haleellaa diroonii raawwatamus gabaaftee jirti. Haaluma kanaan kamisa kaleessa magaalaa guddoo naannoo Tigraay Maqalee keessatti ganamarraa toora sa'aatii 5 irratti immoo bakka Deeree jedhamu irratti haleellaa diroonii raawwatamuunis immoo gabaafameera. Akka jiraattonni magaalaa Maqalee jedhanitti ganama toora sa'aatii 3 irratti helikoophtarri waraanaa samii Maqalee gubbatti eegaa argine boodammoo itti aansee haleellaa jalqabuun dirooniidhaan raawwatameeras jedhan. Haleellaa diroonii ittisuuf immoo wayyaaneen akka hin fayyadamne taasifamee jiru jechuun yaadameeti jira. Haa ta'u malee ammoo TPLF haleellaa tana ittisuuf yaalii gochaa akka turtes gabaafameera. Mootummaan federaalaa kaampii waraanaa fi kuusaa meeshaa waraanaa wayyaanee waamicha isii nagaa fudhachuu didnaan tarkaanfii irratti fudhatee akka haleelimmoo gabaafameera. Manni maree olaanaa dhimmoota Islaamaa fi daandiin qilleensaa Itoophiyaa qophii hajjii bara 2019 irratti mari'ate. Gareen hajjii damee hajjii fi umraa mana maree olaanaa dhimmoota Islaamaa Itoophiyaa qophii hajjii bara 2019 ilaalchise daandii qilleensaa Itoophiyaa waliin marii geggeesse. Mariicha irratti tajaajila balallii bakka jireenyaa fi haala imala hajjajjoota hajjii irratti xiyyeeffachuu mari'atameera. Gareen hajjii fi umraa tumsaa daandii qilleensaa Itoophiyaa tajaajila tajaajilotaaf taasisaa jiru irratti immoo galateeffateen gara fuulduratti immoo tajaajila imalaa fooyya'aa akka kennamuuf hojiin qindaa'aan akka hojjetamu barbaachisaadhas jedhe. Hoogganaan daandii qilleensaa Itoophiyaa fi akkasumas immoo manaajara Holidee Addee Zabibaa Miftaahii dhaabbilee isaanii tajaajila balallii fi imala hajjajjoota mijataa ta'e fooyyessuuf hojjechaa jiraachuus ibsan. Akka ibsa mariicha irratti kennanii walta'iinsa qaamolee hojii fi akkasumas immoo daandii qilleensaa Itoophiyaa gidduu jiru nageenya mijataa fi itti quufinsaan hojjetamuu qaba mirkaneessuudhas jedhaniiru. Gama biraatiin galmeen hajjii bara 2019 kan bara darbee caalaa dursee jalqabuu akka danda'u hubachiisaniiru. Kanaafis immoo namoonni hajjii deemuu barbaadan sanadoota seeraa fi ragaa barbaachisaa ta'e dursanii qopheessuu fi sirrii ta'uu isaa mirkaneeffachuun akka qaban himanitti jiru. Dabalataan dameen hajjii fi umraa tajaajila immigireeshinii fi lammummaa waliin ta'uudhaan marii wal fakkaataa geggeessuun adeemsa imala hajjii bara kana haala sirrii fi qindaa'aa ta'e raawwachuun qophii ta'uu isaa himanitti jiru. Qaamoleen qophii hajjii keessatti hirmaatan hundi hojii isaanirraa yeroo isaanitti eeggatee yeroo raawwatan hajjajjoonni tajaajila imala mijataa fi sirrii argachuu akka danda'an immoo ibsanitti jiru. Marii biyyaalessaa Itoophiyaa keessatti ajandaawwan 8 irratti mari'atamuu keessa ajandaan ijaarsa biyyaa jalatti yaadonni adda addaa afaan biyyaalessaa, afaan hojii federaalaa, alaabaa fi faaruu biyyaalessaa irratti yaadni dhiyaatee jira. Keessattuu Itoophiyaan afaan biyyaalessaa qabaachuu qabdi moo hin qabdu, afaan hojii federaalaa meeqaa fi kan ta'uu qabu, alaabaa asxaa biyyaalessaa kennamuuf yookaan immoo fooyya'uu qaba, akkasumas immoo faaruu biyyaalessaa fi naannoo akkamitti kennamuu akka qabu hirmaattonni biratti immoo bal'inaan ka'eetu jira. Adeemsa marii kana keessatti immoo garee wixinee miseensa 120 qabu gareewwan 8 keessaa filataman yaadota gareewwanii adda addatti dhiyaatan qindeessee yaada wal fakkaataa fi irra deebi'amu sanada tokkotti qindeessee dhaabseetu jira. Sadanni kun immoo gareewwan 8 kan dhiyaate yoo ta'u tokkoon isaanii hirmaattota 500 kan qabu ta'uu isaa ibsameera. Yaadonni sadarkaa kanatti dhiyaatan adeemsa ilaalcha adda addaa hirmaattota gara xumuraa walitti fiduu fi murtee sirrii yookaan immoo imaammata isa dhumaa akka hin taanes hubatamee akka jirus immoo gabaafameera. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota madda walaabuu miidiyaa irraa oduun galgala kanaaf qindeeffannee kana fakkaata. Hangamma waan nu daawwataniif nu hordoftaniif galata guddaa qabdan isin jecha madda walaabuu miidiyaa subscribe, like, share gochuun yaada qabdan koomentarra nu kaa'aa. Yeroo gaarii qabaadhaa, galgala gaarii.